بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، الحلقة الخامسة. خبجمتوتا درسي كينيا، درسي سيرة رسوله صلى الله عليه وسلم. توني درسي تينيا كتا shanaffaati. Akkuma yaaddannutti, darsii teenya hundee Arabaa eenyurraa akka dhufan barachuu keessa jirra. Hamma duraa seera rasuulaa seenuu duratti gosa rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam, hundeen Arabaa eessarraa akka dhufan hedduu halqaalee dabrine keessatti wajji ilaalaa dhufne. Isaan keessaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam deemanii hortee Ismaa'eeliititti galuu, إسماعيل ابن إبراهيم عليه من ربه أفضل الصلاة وأتم التسليم، hortee isaanii irraa tahuu hedduu laalaa dhufne jechuudha. Isaan irraa ammoo lakkoobsi abbaa rasuularraa kaafamee hanga Adnaaniititti kan lakkaahamu dubbannee dabarsine. Adnaan irraa hanga Ismaa'iliititti hedduu kanatti namni hedduun irraa beekee akkasitti abbootii hammattii sanii lakkaahe hedduun hin argamne. Garuu taqriibatti hogguu dubbatametti jidduu Adnaan irraa kaasee hanga Ismaa'iliititti abbootiin 40 jiruu gadiin siiraadha irraa dubbata. Adnaaniin kun ammoo akaakayyuu rasuulaa 21ffaa irratti kan argaman jechuu laallee jirra. Adnaanii kanarraan ammoo Macditu argame. Ilma isaa Macdi kan jedhamutu argame. وقد تفرقت بطون معد من ولده نزار. Ergasii ammoo Adnaanii kanaan boodatti ilma isaa Macdii kanarraa baay'ataatuma dhufe. Horteen kun hedduu baay'atee hogguu jedhetti iddoo isaanii irraa adaduma baay'ataniin iddoo adda addaatitti faca'aa turani. لم يكن لمعد ولد غيره je'ani. Macdii kanaaf ilmi biraa hin jiru Nizaarii malee jechuuf garii seenaa irratti dubbatama. فكان لنزار أربعة أولاد. نزار كن أمو إلمان أفر قبا، تشعبت منهم أربعة قبائل عظيمة. Hortee Nizaarii kanaa ilmaan afur kanarraa gosti afur gurguddoon irraa maddite. Isaannas Iyaad wa Anmaar wa Rabiicata wa Mudar. Gosti arfan kunniin, Iyaad warri jedhamanii fi akkasuma Anmaarii fi Rabiicaa fi Mudar, gosti kunniin arfan hortee Nizaar kanarraa kan gosa ta'ee bahe jechuudha. وهذان الأخير هما اللذان كثرت بطونهم بطونهما. Gosti afurtana keessa ammoo gosti lamaatan hedduu horteen isaanii baay'attee iddoo adda addaatti faca'uudhaan kan beekaman isaanan sunniin Rabiicaa fi Mudarri. Gosti tun lamaan hedduu kan bal'ataa dhufteedha irraa dubbatama. Ergasii deemaniitiin hanga وتشعبت قبائل مضر إلى شعبتين عظيمتين. Gostummaan Mudariihu gosa ammalleen akkaan gurguddaa lama taatee argamte. Qays Ciilaan ibnu Mudar jedhaman tokko, gosti tokko, وبطون إلياس ibnu Mudar jechuudhaan gosti tokkollee kan beekaman, gosa lama ta'aniitiin baay'atan. فمن قيس, gosa ammalleen lamaan tanarraallee, gosa Qaysi kanarraa, Qays ibnu Ciilaanii kanarraalleen, Banuu Sulaym وبنو هوازن kan jedhaman irraa maddanii, وبنو ثقيف kan jedhaman irraa maddanii, وبنو صعصعة وبنو غطفان، ومن غطفان عبس وذبيان وأشجع وأعصر. Gosti kun hunduu kanama isaan irraa maddaa dhufan jechuudha. Gosuma tahaa dhufa ilmi namaa gaduma baay'atuun. ومن إلياس بن مضر تميم بن مرة. إلياس بن مضر kanarraa dhufee تميم بن مراتitti dhufa jechuudha ammas deemee. وذهيل وبنو أسد ابن خزيمة وبطون كنانة بن خزيمة. Tun hunduuhu Adnaan irraa erga kahanii gosa rasuulaa lakkaahuu keessatti, abbootii rasuula lakkaahuu keessatti deemneetiin Tamiim bira dhufnaa, Tamiim ibnu Murraa bira dhufnaa. Tamiim ibnu kan Murraati. وهذيل ibnu Mudrak وبنو أسد بن خزيمة وبطون كنانة. ومن كنانة كنانة كان أرى قريش رفت قستي قريشي تون قريشي تنجرمو الآن قستي رسول أبي كمتو كنانة تن أرى كاتيت كنانة أرى كان رفت قس قريشيت أتشدوت قستي هندو عدد ما قدتون قس تعرفت هنگا كنانة جيسوت كنانة قافة جيسي قستي قريشي إرى أرقمته. وهم أولاد فهر بن مالك بن النضر بن كنانة jechuudhaan kan beekaman isaanan ilmaan Fahr ibnu Maalik ibnu Nadr ibnu Kanaanaadha jechuudhaan beekaman gosa Qureesh jechuun achirraa kaatee dhufte jechuudha. وانقسمت قريش إلى قبائل شتى قريش illeen gosa adda addaatitti faca'aa dhufte. من أشهرها gosoota Qureeshitti qoodamte san keessaa irra beekamtuun isiidha جمح وسهم وعدي ومخزوم وتميم وتيم وزهرة وبطون وقصة بن كلاب. gosa kana ta'aa dhufte jechuudha addaan babaay'attee maqootiin amma lakkoofnu kun hunduu gosuma Qureesh irraa kan maddaa dhufee gosa ta'aa dhufe jechuudha. وهي عبد الدار بن قصة jechuudha. وأسد بن عبد العزى ابن قصة وعبد مناف ابن قصة دا عبد مناف ابن قصة دا اللين ergasanii gosuma tanarraa Qureesh irraa kan ka'ee dhufe jechuudha. وكان من عبد مناف أربع قبائل أربع فصائل عبد منافin irraalleen dameen afurtu argame. Isaanan sunniin عبد شمس ونوفل والمطلب وهاشم. عبد منافii kanarraa damee afurtu argame. Isaanis عبد شمسii fi نوفلii fi مطلبي في هاشم. وبيت هاشم هو الذي اصطفاه الله منه سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم. قاف دفنه هاشمي كان بلا جينيو عبد مناف إرى دمي أفرتبه جنة دمين أفركن عبد شمسي الأتوكو لمني نوفل صدفان مطلب مطلب الران هاشم. هاشم إران بيتي هاشم إران أمو كمد نبي كين صلى الله عليه وسلم. بني هاشم إران كمد رسول كين صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم جرمان أسران رسول كين أرجم صلى الله عليه وسلم أكما رسول نونو دبتني إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل جان. ربي نفلته إلمان إبراهيمي إرى إسماعيل فلته ربي تكفى ربي إلمان إبراهيمي إرى إسماعيل فلته. واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة هرتي إسماعيلي إرى بني كنانة ربي فلته. واصطفى من بني كنانة قريشا بني كنانة رالي ربين قريش فلته. واصطفى من قريش بني هاشم قريش الرامو بني هاشم فلته. واصطفاني من بني هاشم بني هاشم إرى أمو أنا فلت ربين جتشو رسول صلى الله عليه وسلم دبة رواية مسلم كيست. فكاتم حديث كان عباس بن عبد المطلب إرى ضيفمه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي نجان إن الله خلق الخلق فجعلني من خيره من خير فرقهم. ربك سبحانه وتعالى أوما أومي أنا نتاسسه أوما لي أومي سنك ساقودة جعلتو نتاسسه. وخير الفريقين رب وخير الفريقين رب نفلته فريقه قودلي كان كيسا أوما كان كيسا. ثم تخير القبائل رب إرقسي نفله قس الددة فجعلني من خير Qabiila gosa ammallee filatamtuu keessaa Rabbi na taasise. ثم تخير البيوت من اللي نفلت ربي سبحانه وتعالى، فجعلني من خير بيوتهم. الرجال منيني كيسا لربي أنا تاسجأ، فأنا خيرهم نفسا، أن الرجال إساني تيغم لبودا، وخيرهم بيتا، أكسم الرجال إسانيتي قم منالي. وفي لفظ لفظي بروتتي: إن الله خلق الخلق فجعلني في خيرهم. ربي أوما أومي أوما سنكيسا جالتو نتاسسي، جالتو إساني كيسا نتاسسي فرقا أوما تناخيسا. ثم جعل فرقتين، قود لما تاسس ربي سبحانه وتعالى قري لما تاسسي، فجعلني في خيرهم، الرجال إساني را نتاسسي فرقا را. ثم جعلهم قبائل، قس رب إسان تاسسي، فجعلني في خيرهم قبيلة، جعلت قسارا أنا تايس ربين. ثم جعلهم بيوتا، منين اللين سبحانه وتعالى نتاسسه، فجعلني في خيرهم بيتا، ربي سبحانه وتعالى نتاسسه الرجال إساني بيتي سنين كيسالين. وخيرهم نفسا، الرجال إساني قملبوا لربنا نتاسسه رسول صلى الله عليه وسلم الرادبة جتشو. كن أما اللي فلنا ربي سبحانه وتعالى نبيي كين الرافلته هرتي عدنان الراكن نفن جتشو. ولما تكاثر أولاد عدنان تفرقوا في أنهاء شتى. أولاد ilmaan Adnaanii kun hogguu baay'atanitti moggaalee adda addaa keessa faca'an. Min bilaadi alcarabi, biyya Arabaa kana keessa moggaalee adda addaa keessa faca'an. Mutatabbiciina mawaaqica alqaxar wa manaabita ashacab, takkaattaloo takkaahuu hordofoo ta'aniitiin bootaalee roobni itti bu'u soquudhaan iddoo adda addaa keessa faca'ani, dachii waa babaastu waa magarsitu fa barbaanna jechuudhaan ardii adda addaa keessa faca'aa turan, baay'ataa turan. فهاجرت عبد القيس، قستي عبد القيس كن نقدانت، وبطون من بكر بن وائل، بطون بكر بن وائل اللين، وبطون من تميم، قستي أما اللين تميم الراتات اللي إلى البحرين، قرب بحرين تت إملا، قرب بحرين تت، فأقاموا بها أجترا. وخرجت بنو حنيفة بن علي ابن علي بن بكر إلى اليمامة، قست أمو بني حنيفة جتشود أم بيك من قرى يمامات إملا، فنزلوا بحجر، حجر التقوبتني. وأقامت سائر بكر بن وائل، قست أمو سائر بن بكر بن وائل جد أمن أمو في طول الأرض من اليمامة. dheerina dachii tanaa dachii Yamaamaa irraa ila albahrayni, hanga Bahrayniititti hedduu kana qabataa turan. وأقامت تغلب بالجزيرة، ergasii nu turte gosti tun. ومنها بطون كانت تساكن بكرا، gosa tanarraa ammallee eeganaa tan iddoo adda addaa qubatan tana keessa. وسكنت بنو تميم ببلاده البصرة، ببادية البصرة، قست تميم أمو بادية بصرة لا بيه إراك كان خيست قبة. وقامت بنو سليم بالقرب بالمدينة، بني سليم قست جل أمو hortee Suleyma kan jedhamanii isaan irraa gosa ta'anii bahanilleen kaluu Madiinaatitti qubatan. ومن وادي القرى إلى خيبرة إلى شرق المدينة، laga quraadhaa kan jechuudhaan beekame gara Khaybariititti gara baha ammallee Madiinaatitti irra qubatan jechuudha. Akkanaan dachii tana keessa qubataa jiraatan horteen kuni buxuunni Kanaanaadha Makkaa qubatan, baay'inni isaanii Makkaa jiraataa turan. Buxuunni Kanaanaadha gosti tun keessatti gosti Qureeshii baay'inaan irra baay'inni isaanii kan argaman Makkaa turan. Makkaa jiraachuudha turan hanga zamana rasuulli keenya dhufaniititti sallallahu alaihi wasallam gosa Qureesh kanarraa jechuudha. Akkanaan horteen tuni baay'ataa dhufte. Ba'ada sanii mootummoonni hoo akkamitti isaan keessatti argamaa dhufte jechuun insha Allah darsii teennaa itti kan dhuftu ta'a. Har'aan insha Allah barnoonni teenya tana fakkaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi.